Kaleeysarraa kaanee hoggaa geenyu har'aa keeysa daddabrinee sirna garaa garaa waan hedduu agarree garaa keenya jira. Aayyoo gara laaftuu haadha nama maraa qabeenyuma keetiif diinni si weeyraraa meeqaatam si godhan roorroo fi gidiraa. Addunyaatu beeka seenaa bara baraa Calanqoo iyyaarti lafeen goota gaaraa tan diinni caccabsee sirraa godhe daaraa. Meeqaa kophaa hafee dhabsiisanii firaa daa'ima ajjeeysanii jaartiimmoo jaarsarraa aanole uu jetti harkaaf harma muraa. Dhiira kolaasanii qaama isaa cicciraa dubbadhu mee dachii waan si keeysa jira. Shamarran meeqatu qaqqalame coraa deeysuu gorra'anii baasan ulfa garaa obboleeyyan meeqaa reeyfisaa walirraa diinonni qalanii karaa irratti guuraa kan awwaalu dhabee allaattiidhaan sooraa reeyfi goota meeqaa tahee akka huuraa nama ol kaasu dhabee wal gahee karaarra kunoo har'a geenye obsinee dararaa. Tooftaa isaaf tolu hundaa fiffilatee diinni gaafa dhufu nutti karoorfatee saba quufaa deeysee nyaachuuf hamuummatee hedduun ajaa'iba malli inni baafate. Hattuu fi waa maltuu akka ofii qabatee numaan nu nyaachuudhaaf daandii bal'ifatee dhufee mana keenya nurratti qubate. Akaakuun Milinik Sahale Sillaaseen saba dhiigaan tokko addaan faffacaasee awwaaluuf eenyummaa isaatiis balleeysee bilisa sin baasaa jechuun nutti qoosee bishaan quluu meeqaa nutti dhangalaasee maqaa fi amantii ofii nu moggaasee warra falmate immoo meeqa lafee cabse. Saba dhalootaanuu uumaan bilisoome kan gaafa dhalatuu waaqni seera tumee jallinaaf hanqina tokkoon malee uume. Isin bilisoomsa jechaa gaaf tilmaame eenyuun gowwaa godha moo ofii gowwoome nafxanyichi doofaan waan kana tilmaame. Dhugaadha garlaafaa arjaadha sabni koo keessummaa kabajaa namaaf tumsa rakkoo shiraa fi hammeenyaa hin beeku waan tokko maarree yoo tahe gowwummaa fuula itti hin laatu sabni koo gabrummaa saniifuu ol ka'ee falmate durumaa. Saba heeraaf seeraan bulu of dandayaa kan aadaa fi seenaa qabu abbaa biyyaa tokkummaarraa fuudhee qoqqoodee ilmaan aayyaa kun Wallagga Gujii Iluudha Karrayyuu kun Baale Booranaa Harargee kun Shawa kun Arsii kun Jimmaa Jiille kun Garriidha Gurraa Wallo Raayyaa. Addaan nu qoqqoodee osoo aduun guyyaa waan diinni nu godhe saba koo dhagayaa. Hundumaa tarreessee himuun na rakkisuus hanga beekumsa koo osomaan hasaasuu dhibee na dhidhiibee roorroo na dhiphisu dubbachuun filadhe dadhabee callisu. Maqaa fakkeessanii mataa balleessanii Oromiyaa bal'oo nyaachuuf ukkaamsanii warri nama nyaatu hedduu nu godhani. Yeroodhaaf tokkummaa dhabuus bittinnaa'ee jaallatus jibbullee maqaatti mogga'e takkumaan balleessuu dadhabuus danda'ee waan tahu dhabullee waan taheef sheena'ee kakka Taaddee Birruu qeerransi wal ga'ee leenci Shawaa keessaa qabsootti ol ka'e. Leenca akka Taaddee kumaatama jiruu hin taatu silaafuu nafxanyaa gabbaruun fafalamuun jirre eenyummaa jijjiiruun yoo falmanne malee diinni nurraan goru ka'aa wal kakaasaa falli biroon jiru jechuudhaan wal ga'ee goonni keenya marru qabsoo isaatti fufan tokkummaa ijaaruun jeneraalli keenya kakka Taaddee Birruu. Jeneraal Taaddee koo leenca leenca caalee sin dagatu seenaan har'aa fi borullee dhiirran akka keetii gootota salaalee kakka garii tulluu leenci walii galee gaaf warri nafxanyaa Oromootti duulee kakka Baaroo Tumsaa qeerransi utaalee kakka Hayilamaaraam Gammadaa fincilee diina daaraa godhe qabsootti qajeelee. Sareen maal gootiree bakka leenci oole biyya Taaddeen jiru nafxanyaan kajeelee nyaachuuf itti dhufnaan goonni itti duulee Maammoo Mazammirfaa leenci tooftaan lolee diina gabroonfataa gaqqabee haleele Alamuu Qixxeessaa leenca maaltu caale Kakka Oliiqaa Dingil kakka Abdiisaa Aagaa kakka Bishee Garbaa qeerransa Wallaggaa Gootowwan Oromoo qabsaa'ota dhugaa warra roorroo diinaa falmate alagaa hin dagatu seenaan gootota Wallaggaa jaallan lubbuu fiitiin baasan gumaa dhiigaa. Akka hin taane taatee diinotaan miidhamtee duubatti hin deebine kanallee sodaattee gootonni Oromoo bakka jirtuu kaatee tooftaa jijjiirachuun wal qoqqooduu dhiiftee tokkummaadhaan loltee diina daaraa goote. Iluu fi Wallaggaa Karrayyuu Kamise hunda himeen fixuu addaan babaasee Nuti tokko duraa diinan nu moggaase ilmaan abbaa tokkoo gargar nu fageeyse Jimma Arsii Baale jechaan nu gowwoomse. Gaaf tokko niin himaa hundaa babal'isee har'aaf humna dhabee waan beeku kakaase dabaree eeggadhee niin dhufa barreeyse. Booranaa fi Gujii xiqqaa guddaan gootaa gaafadhu mee hayyuu kakka liiban waataa warra morma muree diina gabroonfataa kakka Jaatan Alii seenaatu yaadataa dhiira guyyaa qalee sabni ittiin dhaadataa Jaratu qabsaa'ee nurraa kaase harqoota kakka borbor bulee hayyuudha dhalootaan. Xiqqoo niin jarjaraa na dheeratuus karaan Hawaashiin gad dabree laggeen qaxxaamuraa gaara mul'ataa fi dabbaal mootii gaaraa hunduma daawwadhee calanqottiin goraa lafee Oromootaa tan gootota duraa tannaaf jettee dhumte lubbuu hayyuu maraa har'allee ni jirti eeysaan bira dabra. Dhaqeetiin ziyaaraa galmaan itti ijaaraa galma ittiin jijjiiraaniin kadhaaf araara waggaa hedduu turre diinni nu darraa hayyoota afran qalloo tan qalamte nurraa ilmaan ayyoo kuullee jaarsoo fi oborraa seenaan hin dagatu har'allee ni jira qorachiisi qori hayyuun galmeesseera. Calanqo durumaa qeerransatu jira inni sodaan beeyne leenci onnee dhiira qeerransi falmatee fonqolche gidira lola murti guutoo hadhaawaa hundarraa gaafa lubbuun gootaa caltaate walirra osoo lubbuun jirruu ilmaan gabromuurra duunee haa dhabamnu addunyaa tanarra tahuudha nuuf wayyaa allaattiidhaaf soora jechuudhaan gootonni waan nama mararaa mancaa qaratanii bayanii geeyraraa harqoota gabrummaa dhiigan kaasanurra. Kakka elemoo qilxuu leencii haa eegaaraa kuun du'u kuun hafee falmatee ofirra diina taankii lolu itti cufee karaa nama haqaaf lolu rabbituu gargaara tanaaf leenci Oromoo sodaan beeyne dura. Leenci leenca caalu kakka haaji jaarraa isaatu lolchiise qabsoo bara dheeraa jaarraa abbaa gadaa abbaan goota maraa gootummaa isaa himuun na dadhabe garaa kakka bakar waa dhiira osoo loluu miila muraniirraa quban qabu inni diinuma ciccira guyyaa lola oolee bookkisee geeyraraa galgaluma galee yoo bu'u fardarra tasuma agartee boochaati warra natun beeyni malee seenaa hedduu jira ilmi abbaa beekuun dirqama ree dura tanaafuu gaafadhu baradhu hayyuurra shebakrii saaphaloo maal hajuu tantee wayna dhibde dubbiin gaara natti taate beekumsatti dhabee sammuu waan hin taane hin qabdu himuun natti ulfaate beekumsa olaanaa rabbiin sitti guute daraarsee bal'isee sabaaf kenna jettee gaaf qubee Oromoo moggaasuuf ol kaate meeqaatamsi goote diinni si marsite biyya teerraa baatee kooluu ormaa seentee kaayyoon saba keetii daran si dirqitee roorroo humnaa olii fuuldura dhaabbattee nu bilisoomsuudhaaf teetii dararamtee osoo mi'aa jiruu hin argin jiraatte hayyichi Oromoo lubbuu wareegamte. Maal taha deebitee osoo har'a taatee qubeen afaan keetii si yaaddeessaa turte har'a sooti gartee dhiigaan nu makamtee nu keessa deddeemti fooniif lafee taate. Iftee haa mul'attu siidaan tee dhaabbattee sin dagattu yoomuu sabboontonni ilmaan tee tan jannataa caayaa haa teessu lubbuun tee. Mee ka'ii na kaasii naa dubbisi arsii sikkoo mandoo je'ii utaa waayyuu aansi kaakkaa fi cilaaloon keessa na deebisi lafa seenaa qabdu aanoleen na geessi. Biyya kora sabaa hayyuu beeku jaarsii biyya weeyduu loonii kan gootaa geerarsi dhiira arguun fedha aanoleen na geessi. Lubbuun lubbuu kaasaa dhiigaan gumaa baasaa ka hundeen dura isaa yoo bahu loon faarsaa geeraree weeydisee yoo fedhe dhiichisaa leenci abbaa fardaa falmatee gabroomsaa diina nurraa qabe yaadadhu kaleessa. Gaafa aanolerraa harkaa farma muraa kan hadholii teenyaa diinni qalee coraa badii takkaan malee hidhaatti nu guuraa meeqaatam nu godhan roorroo fi gidira. Keenyummaan barsiisee jarrin beeytu karaa harki harka nyaatee diinaan tahee fira kan akka goobanaa ture nu gurgura. Tokko tahaa malee dhiisaa kara karaa manni abbaan gube iyyan qabuu dura bofaa je'e je'an abbaatu uf mara. Akkan taane taatee dhumnaan lubbuun dhiiraa leenci arsii jiru sodaan beeku dura gaachanaa fi eboo qabatee geeyraraa morma diinaa ciree ciciibsee walirra akkanatti baase gumaa aanolerra. Goota meeqaa dhumee meeqaan lafee caphee leenjisoo diigaa faa leenci lubbuu dhabe tooftaa lola isaa diinatu dadhabee diinni harka muraa jechuudhaan lallabee harka isaa kan bitaa baasee jala qabee narraa muraa je'ee diina garaa gube. Harka mirgaa baasii amma si ciccirraa jennaan warri diinaa jabaatanii garaa lameenuu kiyyumaa mee kanuma muraa je'e leenjisollee sodaan beeku dhiira osoo hin durfamin dursee godhe daaraa. Arsii fi diida'a shanaani eleellee dhungataa raammisii gowgowii qajeelee leenci arsii jiru miila fardaan duulee cunqursaa alagaa caccabsee haleele. Baale haadha gootaa burqaa Oromootaa biyya odaa roobaa gaaddisa hayyootaa biyya waaqoo guutuu tan diinni sodaataa biyya maammad gadaa abbaa qabsaayotaa kan diina sodaattee hin baadhanne harqootaa baale dhiirra jira hoottu ni daawwatta. Maamma Gadaa Qaalluu abbaan qabsaayotaa salphinaan gaggeessee bar xaaliyaanota silaa duutin ooltu maal godhan dhaloota goonni garuu du'us seenatu yaadata. Gooticha Oromoo Maamma Gadaa Qaalluu hangafticha qabsoo eenyu kan wallaalu dhiira dhiira caalu ka qeerransaan lolu goota akka leencaa baddaa keessa oolu nafxanyoonni dhuftee barbaannaan nu dhaalu kun hin ta'u je'ee Maamma Gadaa Qaalluu diinota cicciree dhorke nurra bulu. Abbaan qabsaa'otaa kan gootota baalee raayituu galbiitii dhaloonni isaallee gootichi hangafaa kan qabsoo eegale. Dhaddacha bal'aarraa harannaatti galee leenci onnee dhiiraa kateeysoon aanolee rabbii isaa kadhatee hormaaf buna qalee diina daaraa godhe sodaa takkaan malee. Dubri akka dhiiraa tan jirtu ammallee Aashaa Maammad Gadaa tan qeerransi dhalee gaafa abbaan isii lolu tarree galee namni akka dhiiraa baddaa keessa oolee diddaa gabrummaatiif falmatee fincile Aashaa Maammad Gadaa haadha qabsoo baalee morma nafxanyichaa tan murte mogolee gaafa angeettuudhaa iddoon isaa aanolee har'allee ni jirti qaroo dhaamte malee. Maatii Maammad Gadaa hedduutu miidhame kanneen akka Aashaa gannaaletti hidhame haadha Oromootaa ijji isii jaamee gumaa waayyuu baasuuf warri wareegame dhiira guyyaa takkaan boolla takka dhume Huseen Waayyuu Gadaa weelmalii qalame Huseen Waayyuu morkee waliin awwaalame siidaa jaraa dhaabuun maaliif wallaalame kun murtaa'uu qaba har'uma laallame. Waahila qeerransaa leenca baddaa bulu hin dagatu seenaan kakka guyyee tulluu kan haadha manaasaa shaggee waliin duulu kakka waaqoo morkee eenyu namni caalu kan diina cicciree walirratti tuulu hayyuu afaan qaraa biyyaaf mala malu maal godhan silaafuu hunduu du'aan oolu kakka Hasan Arbuu leenci kumaan lolu gaafa gabroonfataan nu nyaachuuf ololu Milinikiif Hayileen warri dhiigaan bulu gaafa cittoo fidee biyya teenya faalu beelayaa dheebotaan kan shira daldalu billawa qaratee dhufnaan nu qaqqalu kakka Hasan Arbuu leenci leencaan duulu gootowwan akkasaa wajjiin lafaa ka'ee kakka Maamma Gadaa qaalluun galmaa bahee Sayyidii Suleyman hayyuun mala dha'ee kakka Waayyuu morkee hundinuu wal gahee jiloo barii soofaa dallumannaa yaa'ee kakka turee jiloo leenci qoqophaa'ee hayyuun bakka jiru ka'ee walitti iyyee odaa jala taa'ee oduu wal dhaga'ee baddaa fi gammoojjiin yaadaan tokkummaa'ee roorroo diinaa jibbee fincilee gurmaa'ee kan gaafa harannaa dhoombiroon mandi'ee qaanqeen gaafa sanii dhoo'ee gimii ta'ee qabsoon gaara diigee laggeenis qaari'ee hundeensaa bal'atee dameen faffaca'ee guyyaa isaa eeggatee harka waaqoo gahee gaafas onneen diinaa nahee qabbanaa'e. Leenca taati duruu ilmoon leenci dhalee gootichi Afrikaa jeneraal Waaqollee shanyii Maammad Gadaa tokko dhiigaanillee gaafa Maammad Gadaa harka diinaa gale itti murteessinaan ajjeechaa gannaalee gaafa goonni meeqaa boo'ee if wallaale Waaqo ilmi guutuu goota goota caale umriin isaa daa'imaa gaafas inni ijoolle garuu gumaa baasuuf sodaa takkaan malee qabsoo hangaftichaa Maammad irraa dhaalee baddaa.